Obbolotako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka jirtan hundumatti warreen Beruut keessa jirtan wani kan biyya Faatuma kenna isaan jedhama. Godina Ilubbaabur kanan jiraadhu Beruutiin keessadha. Amma ani dukkana keessa jira jechuudha. Hidhameen jira. Du'eef jiraadhee koo hin beekamu. Kanaafuu namoonni hundiyyuu akkanaaf hubattanu. Kan jiraadhu warreen Beruut keessa beektan Beet Meerii jedhama. Beet Meerii naannoo poostarraan daawuraarraan deemame naannoo poostarraan jechuudha. Warreen achi keessa jirtan hundumti keessaniyyuu beektu kanan jiraadhu Suuriyaa biradha. Innaa birri kiyya naa kennaa jennaan na dhawwatanii abbaan namichaa akkuma jirutti na xafaxafee na tume jechuudha. Dhiigni kan afaan koorraan kan na ba'e yeroo sanatti dhiiga koo akkan sawwaree yookaan immoo bilbilee namoota tokko tokkotti himachuu hin dandeenye silkiin koo na jalaa fuudhanii intarneetarraa na jalaa balleessanii akkan dhiige sana fudhadhee ba'uuf ture immoo akkan hin baanetti balbalanatti qollofanii akkan sagalee koo ol fuudheen iyyinetti barrii afaan koo na ukkaamsee namichi na rukuta jechuudha. Abbaan namichaa jechuudha. Kazaan iseni achiin gaafan dhiiguma ku qabadhe posanaan been poolisiin na qabu bakka jedheen gaafan nan baa jedhu namicha bilbileen namichi mana jirutti namicha bilbilanii waamanii gottatanii ammee mana geessanii fuula koorraa na dhiqanii achiin namichi bakka si ajjeesuun qaba sababa natti barbaadde gatii ta'eef jedhee haadha manaatiin billaa naa fidi jedheeni billaa fudhatee jechuudha. Billaadhaa fi finyoodha kan na bira jiru anaan amma dukkana keessadha kanan ta'an jiru jechuudha. Hundumti keessaniyyuu akkanaaf hubattan obbolota koo lubbuun koo darbee dhiisee naadha koo abbaa koo osoo hin arginidha kan lubbuun koo na darbaa jiru. Hundumti keessan akkanaaf hubattan warra na beektanis warra na hin beekne sadara kana keessa akka rabbiin kiyya na baasu du'aa hinaa godhaa siin jedhu hunduma keessanii kabajaan daraa du'aa hinaa godha. Obbolota koo cinqii keessan jira adaraa. Jalqaba jedhan jijjiiramaa kan biyyaa bahe kan hunda naquun namaadhaaf hin turre amma kanan jiru manni taageeratti natti qollofamee hin jira. Du'aa hinaa godhaa daraa warra afaan beektan hundumti keessan daraa waan isin gaafadhu kan obicha lubbuu kiyya umaayyuu hin barbaadu birriiyyuu hin barbaadu lubbuu kiyya bichaan barbaada akka lubbuun akka isaa bahu bicha rabbiin naaf kadhadhaa.